kanis ta'ii sanis ta'ii madaamii tana baay'een dinqisiifadhe. Baay'een dinqisiifadhe. Obboleettii keenya kana nama ta'uu isheetiin qofatti haala kanaan ofitti qabdee fuula ishii keessa gootee dhungachuun waa guddaadha. Dhugaan siniin jedha tokko tokko unkaan ofitti qabee haammachuu miti harkaan cabbaxuun akka waan sarraatinyaa sanirraa wanti wayii itti haqatuutitti kan nu jibbantu jira. Garuu viidiyoo kanarraa madaamuun akkasii yoo argan waa baay'ee baratu. Dhugaan sin jedha. I love you too my madam. Madaamin akkana lafarra haa guutu. Madaami akkanaatiif hojii miti waan feete odoo hojjetteeyyuu garaa sin nyaatu jechuudha humni keessi. Niif galee miti hin jira. Madaamin tokko tokko hojjettee fi laffaatee fi gubattee qoffortee fi kan waa tokko sin jedha akka gizee hundumaa akka qoshaashaatti si ilaaltu jechuudha. Mee fakkeenyi fudhadhaa. Egaa shamarra harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtaniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma waan badaa irraallee dubbannu waan gaarii irraallee dubbachuun nurraa eegama. Akkuma madaamii badduu irraa dubbannu madaamii gaarii irraallee dubbachuun dirqama nurraa eegama jechuudha. Kanaaf madaamii tana argee baay'ee tokkoon dinqisiifadhe jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi madaamii gaariinis ni jirti jechuudha. Madaamiin akkanaas ijaammari peeruutii keessa yookaan liippinaan keessatti kan argamtu. Ijoollee baay'een gaarummaa madaamii osoo hin taane gaarummaa namichaatitu garramee jira jechuudha. Akkamitti jaarsi madaamii sarraatinyaa ofitti qabee haala kanaan dhungataa. Jaarsi madaamii akkamitti sarraatinyaa harka fuudhaa kan jedhan ijoollee baay'een waan kanarraa jechuudha kan isaan dinqisiifatanii waan jedhan wallaalanii jechuudha. Egaa wanti hundumtuu tokko yoo badaa ta'e tokko gaarii jira. Tokko yoo gaarii ta'e tokko badaa jira. Akkasumas jechuudha. Peeruutii keessatti immoo nama kamiyyuu ijoolleen peeruutii hojjettanii argitan. Anis akka mataa kootti waggaa tokkoof peeruutii hojjedheen galee jira jechuudha. Waggaa tokko qofaan peeruutii keessa ture galee jechuudha. Garuu haa ta'u waggaa tokko san keessatti waa baay'een arge. Wanti Saa'udii kana keessatti argee fi wanti peeruutii keessatti arge garaa walittuu hin dhufu jechuudha. Peeruutii keessatti mana itti galee hojjedhe san dhugaa dubbachuudhaaf akkasumas immoo boqonnaallee naa kennu guyyaa dilbataa ijoollee bira ba'ee nan deema jechuudha. Sammuun kiyya akka boqonnaa argatus naaf godhu jechuudha. Yeroo hundumaa amma biyyoota ijoolleen amma bakka nama hojjechaa jiru kanaafi yoon ilaale jechuudha garaagarummaa guddaa qaba. Asitti hojii kiyya qofa irratti tukurannatii akkan godhu malee namummaa kiyya akkan boqachiisu hin barbaadan. Sammuu kiyya nama keenya wajjin akkan boqachiisu hin barbaadan. Sarraatinyaan ni jiru naannoo kana jechuudha. Zarii isaanii fira isaanii keessa sarraatinyaa hedduu jira. Garuu isaan bira guyyuma kamisaa amma kamisa ijoollee baay'een mana madaamoota xixiqqoo warri jirtan mana jaartii warri jirtan hin beektu jechuudha. Guyyaa kamisaa in sabasabamu jechuudha. Dubartoonni isaanii kan heerumanii jiran akkas kiyyasamma haadha biratti sabasabamu. Sarraatinyaan haadha bira ni jirti. Sarraatinyaan natti jirtu Oromoodha jechuudha afaan tokko haasofna aniif ishiin. Garuu aniif ishiin akka wal arginu hin barbaadan. Aniif ishiin yoo wal argine akka wajjin taphannu hin barbaadan. Waan barbaanne akka wajjin godhannu hin barbaadan. Walitti akka dhufnee wajjin taphannu hin barbaadanii walirraa nu dhoogu waan sin garramu jechuudha. Anallee na fuutee hin deemtu nan deema yoon jedhalle sababa natti baay'istee kana hojjedhu naan jetti malee beenuu naan hin jettu jechuudha. Anis kanumarra jedhee tanan itti dhiise. Isaanii hojii isaaniitiif tukurannatii akka hin kennu malee sammuu kiyya nama afaan kiyya dubbatu wajjin walitti dhufee akka sammuu kootii boqonnaa kennu hin barbaadanii jechuudha. Yeroo hundumaa hojuma isaaniitii jechuudha. Fakkeenyaaf amma mana haadha namichaa kan hojjettu jirti jechuudha. Achittis kan hojjettu abashuma teenya jechuudha. Dhugaan sinitti himaa ganama obboroo subii sa'aatii jaatti irra barraa kaatti mucayyoon tun obboroo jechuudha. Sa'aatii san kaatee galgala sa'aatii tokkotti yookaan sa'aatii lamatti kutaa ishii galti. Achi gadi baatee bilbila qabattee akka namaa hin haasoftu. Bilbila qabattee akka namaa hin dubbattu. Maallaqa itti guuttee harmee ishiitti baadiyyaatti dawwaluuf jechuudha. Maallaqa yeroo dawwaltu daqiiqaa 15 kan haasoftu gizee 15 irraa yaamu jechuudha. Daqiiqaa takka haasa'aa bilbila cufaa odoo deebitu maallaqni ishii keessaa dhumata. Boochee natti himatte jechuudha. Garaa na nyaatte. Ani
guyyaa tokko naa dawwalte hin beektu hiimoodhaan jechuudha. Maaf naan dawwallee niqatiidhaa himaa naan dawwallee jedheen anis yoon dawwalu jalaan kaasu na jalaan kaasu hin beekne ture. Hayii walee naan jette dhugaa jireenya ani keessa jiru waaqa asii olii malee namni asii gadi arguu hin danda'u jette. Unkaan namatti dawwalee namatti haasa'uu miti sa'aatiin rifeensa koo dhiqadhee filadhuun qabu jette. Halkan sa'aatii lamatti kutaa koo seeneen isarraa jette qannasee tanan kaa gizee shaaworii kiyya galee rifeensa kiyya dhiqadhee rifeensa kiyya jiidhadhaa yoo rafe waan irratti ajaa'uufin wanni maashinii dabbasaa maashinii rifeensaa ustushwaarii kan jedhamu san bitadhee isaan goggoffadhee tanan rafame. Yeroon agan dhiqadhee filadhee jedhutti sa'aatii 3 yookaan 4 ta'a. Sa'aatii 2 qofaan rafaa. Baay'ee miidhamte guyyaa qoxxorti jechuudha. Ji'a waggaa 2 fixxee aga galtutti guyyaa qoxxorti amma yoo rabbiin jedhe ji'a 2 bichaatu ishee hafe jechuudha. Baay'ee garaana nyaatu walitti nu fidanii gizee kan bichaa wal argina gizee ramadaanaa fi gizee arafaa qofa wal argina jechuudha. Saniin booda anas achi nan geechani ishii isa fidan jechuudha. Olirraa nu dhoogu jechuudha. Innaa kana wanni isiniin jedhee fi amma madaamonni akkanaa kun immoo madaamonni waaqni eebbise kun immoo ni jiru jechuudha. Kan sarraatenyaadhaaf iddoo kennan sarraatenyaas gammachuun ni barbaachisa kan jedhan sarraatenyaa uffanni gaariin ni barbaachisa kan jedhan sarraatenyaa boqonnaa gaariin ni barbaachisa kan jedhan sarraatenyaa firii taayimiinis ni barbaachisa kan jedhani madaamonni akkanaa ni jiru jechuudha. Beezawwee an tiktookii isaanii keessa seenee mee viidiyoo kanaaf moo dura akkamti turte mucawantu hin jedhee hordofee jechuudha. Dhugaan isin jedha viidiyoon isaan hojjetan inaaffa nama qabsiisa jechuudha. Odoo madaamiin tun kan koo taate si jechisiisa. Inni jaarsa madaamitti yoo deebine immoo kabajaa namummaa qabaniif malee waa biraa isinitti fakkaatiin. Bakka isheen tunis ishiinis tokkodha kan jedhudha. Isaan biratti amma sa'aatii kanatti namni kamiyyuu biyya lafaarratti kan dhufe hundumtu tokkodha. Yoo qaamni isaaniitis fuulli isaanis bilaakkii ta'e yookaan immoo magaala taateyyuu namummaadhaan immoo tokkuma waaquma tokkotu nu uume kan jedhu ija tokkoon nama laaluudha. Nama tokko nagaa bakka amma isaan akka nama ormaa osoo hin taane akka ilmoo isaaniitti jechuudha kan laalanii akka ilmoo isaaniitti gaggeessan. Namni mana tokko jiraate mana tokko keessatti wajjin nyaatee dhuge immoo faamilii tokko jechuun ni danda'ama jechuudha. Isiniif galee faamilii tokko jechuun ni danda'ama. Kanaaf akka faamilii tokkootitti malee waa biraa miti jechuudha. Ijoolleen gara waa biraatti fudhattanii namicha madaamirraa dubbattanii jechuudha. Isaatu isin dinqisiise malee kan madaamis hin dinqisiifne. Ani immoo madaamis isas walitti qabeetanan dinqisiifadhe jechuudha. Mucayyoo tana namummaa ishiitiif wanta ishiin gochaafii turte hagam akka ishiin isaan fayyadaa turte akkasumas immoo isaanis ishii fayyadaa turan yoon ilaalu viidiyoo isaanii duraanii yoon ilaalu akkuma har'a ta'aniif kana jechuudha. Obboleettii taa'ee intala madaamii ta'e hin beeku takka kunoo akkuma viidiyoo keessa isin galche itti maramtee hojiidhaa galtee agan galutti si yaadeen jira jettee hojiidhaa galtee yoo itti maramtu barbiraa baatee jechuudha. Inna waan nama ajaa'ibuudha jechuudha. Kanaafuu jaalalli namaa waa hunda caala. Jaalalli namaa maallaqa caala. Hunda caala biyya lafaa kanarratti waaqayyoon jaalala namaa siifaa kennu. Jaalala namaa qabaannan ati sammuun kee boqonnaa guutuu qaba jechuudha. Biyya Arabaatti keessattuu namni isaanii unkaan amma biyyoota hamma keessa jiraannu kana keessatti manni tokko isin mudan ani manni akkanaa na mudateera dhugaan isinitti hima odoon sobii isinillee koomentii jalatti barreessaami. Manni unkaan namummaa kiyya na jaalachuu miti akka sareetitti na xayyafan jechuudha. Anis garuu nama homtuu narra hin jiru nan dhiqadha nan filadha wanni takka narra hin jiru jechuudha. Garuu namummaa kiyya na jibbanii birciqqoon itti dhugu kubbaayyaan bishaan hin dhugu kophaatti naa kenname yoon kubbaayyaa san akka tasaa dhabe kan isaanii tasa fuudhee harkatti qabadhe yoo na argan bishaan kanaan dhudde jedhanii haadhatti na himan jechuudha. Natti himanii dhufteen naan loltee jechuudha. Sahaanii tokko sahaanii pilaastikii jechuudha. Amma hinnu hafeera biyya keenyatti iddirii gizee deemtu mana iddiriititti warra iddiriititu bitee gizee diggisii minaaminaa durraa fudhata. Sahaanii sun amma hafeera Itoophiyaa keessattuu. Sahaanii akkasii san sarraatenyumaa bitanii lafa godhan ta'e hin beeku sahaanii san naa kennan. Kubbaayyaan isaan naa kennillee sahaanuma san fakkaata pilaastikuma jechuudha. Bishaaninis kan dhudhu shaayiidhaanis kan dhudhu isa kana naan jedhani yeroo hundumaa asirratti nyaatta jedhamee naa kenname jechuudha. Malla kaffa'een boo'ee guyyaa sanii yoomillee yoon guyyaa san yaadadhu akka waan namummaa kiyya jibbuun ta'e jechuudha. Anuma ta'an koo jechuudha. Kana hunduma jibbamee wanti akkana naa godhamaa jedheen sahaanii kana bakki ani godhadhu kophaa naa kennan as malee hin godhin naan jedha. Iddoo kana malee hin godhin. Fuutee keenyatti hin makin shaggaan dhufu.
fooliin keeti fooliin keenya tokkoo miti shaggaan dhufu naan jedha dhugaan sinitti hima. Manni akkanaa kun si muudatee mee dhugaa biyyoota kana keessatti namoota akkasii faatu jira jechuudha. Namoota keessa gubbaa adii keessa gurraacha tufaatu jira jechuudha. Ijoollee keenya garummaa kunniin immoo meelaala ala ofitti qabanii dhungachuun ishii ani dhugaa rabbii mee madaamonni hamoonni saraatenyaa jibbanii kana yoo arganii maal jedhu laata? Ani hunda jechaa jiru hin jira tokko hin jedhe malee amma madaaminti asitti amma ani mana nama jiru kanatti firiidha jechuudha. Dhugaa dubbachuu firii jennaan firii waa akka barbaadetti waan barbaadeen dhugaa anatu hundoom isaan xayyafa malee isaan waan isaanii bakka isaan nyaatumaayyuu kadhan nyaadhu san nyaachuu barbaadu jechuudha. Bakka sahaniin irraa nyaadhu san sahaniin kiyyaa keetiin qabu kanuma barbaade irratti baay'ee firii ta'een jira jechuudha mana kanatti. Kanaafuu madaamonni akkanaatis jiru. Immoo madaamonni immoo hamtoonni jiru jechumaafanii walumaa galatti obboleettii keenya karaa gaarii siif haa ta'u nagaadhaan nuuf galii namni gaarii waanuma gaarii argata waan ta'eef bagaa maatii jaalalaa biyya ormaattis horatte isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaa ammaaf asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtii turtii gaarii.